Ashama harka fuunee akkam jirtu hordoftoota keenya walabummaan neetwork irraa oduu yeroo kanaaf qabnu isinitti himna dursa matootii oduu. Koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa namoota Jibuutiin isaanii dhabame barbaachan eegala jedhe. Qondaaltonni ABO lama lammii beenyaa fi Daawit Abdataa manadhaa keessa turan irraa fuudhamanii eessa akka geeffaman wallaalame. Lammiileen Itoophiyaa hokkara Afrikaa kibbaatti dhalateen qabeenyi isaanii saamamuu himanii. Oduu waliin kan inni waliin turu ani galgaloo tufaatii amma oduu bal'inaan. Koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa namoota Jibuutiin isaanii dhabame barbaachan eegala jedhe. Namoota Jibuutiin isaanii wallaalame iyyannoon hedduun isa dhaqqabaa akka jiruu fi barbaacha eegaluuf akka ta'e koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa beeksise. Iyyannoo koomishinichi naqaqqabe jedhu keessaa tokko kan Koongireesiin Federaalawaa Oromoo iyyate dhimma miseensa dhaabichaa obbo Mallasaa Caalaati. Godina Shawaa Lixaa aanaa Baakkoo Tibbeetti miseensi buleessi Kafaa'oo Mallasaa Caalaa jedhamu mana jireenya isaatii butamuun achi buuteen isaa dhabamee hedduu akkasa yaaddesse Koongireesiin Federaalawaa Oromoo xalayaa koomishinii mirgoota namoomaatiif barreesseen ibseera. Miseensi koreejii raawwachiistuu dhaabichaa obbo Xurunee Gamtaa BBC'tti akka himetti obbo Mallasaa Caalaa mana jireenya isaanii magaalaa Burraayyuu jiru irraa eebila 13 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti halkan keessaa sa'aatii 6tti kan butamani. Hojii ooleeti mana isaatti kan gale. Maatii isaa Baakkootti dhiisee kanasitti galeeyyuu yaaddoo nageenyaa qabuuf jecha namoonni isa wajjin qabaman Awaash Arbaatti hidhamanii bahani. Ergasii obbo Mallasaan ajjeefamuu ergaan maatii ga'ee maatiinis bu'aniiru jedhu obbo Xurunee Gamtaa itti gaafatamaan waajjira Kafaa'oo. Sababa kanaafis Kafaa'oon xalayaa adoolessa 5 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti barreesseen koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa dhimma miseensi isaanii kanaa qoratee yoo ajjeefaman akkamittii fi eenyuun akka ajjeefaman yoo jiraataman immoo eessa akka jiran akka qulqulleessuuf gaafateera. Obbo Mallasaa Caalaa ammaan dura Kafaa'oo bakka bu'uun miseensa caffee Oromiyaa akka turan illee dhaabni isaanii himeera. Koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa dhimma obbo Mallasaa Caalaa kun akka sagee ibsuun iyyannoowwan akkanaa baay'inaan koomishinicha qaqqabaa akka jiran eereera. Iyyannoon Kafaa'oon dhiyeeffate kun kan nama dhuunfaa tokko ta'us qaamoleen achi buuteen miseensa maatii isaanii gaafatan hedduun gara koomishinichaatti iyyachaa jiraachuu koomishinichatti daayireektara qorannoo naannolee kan ta'an obbo Imaad Abdul Fattaa himaniiru. Maatiin namni isaanii hidhame bakka itti hidhame hin beeku. Lubbuun jiraachuu fi dhiisuu wallaalee jedhan hedduun nutti iyyachaa jiru. Kanaaf gaaffii kana deebisuuf jecha guyyoota muraasaan booda koree waan kana hojjetu ni hundeessinaa jedhaniiru. Koree hundaa'e kanaaf mootummaan naannichaa deeggarsa yoo godhe koomishinichi namoota Jibuutiin isaanii dhabamee fi hin beekamne kunneen barbaacha akka eegalu obbo Imaad himaniiru. Mana murtii waliigala Oromiyaa fi Federaalaa bilisaan akka ba'an murteessee kan ture qondaaltonni ABO lama lammii beenyaa fi Daawit Abdataa kanneen mana hidhaa keessa turan irraa baafamanii bakki geeffaman wallaalame keessaati. Erga mana hidhaatii baafamanii eessa akka jiran akka hin beeknee fi lubbuu isaaniitiif yaaddoo akka qaban maatiin himaniiru. Qondaaltonni ABO lama lammii beenyaa fi Daawit Abdataa manadhaa keessa turan irraa fudhatamanii eessa akka geeffaman wallaalame. Mana murtii waliigala Oromiyaa fi Federaalaa irraa bilisaan akka ba'an murtaa'ee kan ture. Erga mana hidhaatii baafamanii eessa akka jiran akka hin beeknee fi lubbuu isaaniitiif yaaddoo akka qaban maatiin himaniiru. Ajjeechaa artistii Haacaaluu Hundeessaa hordofee adoolessa 10 bara 2022 kan hidhaman namoonni lamaan kun jeequmsa kakaasuu fi yakkoota shororkeessummaan wal qabataniin himatamanii turani. Dhimma isaanii ilaalaa kan ture manni murtii waliigalaa Oromiyaa dhaaddacha ji'a muddee darbe keessa ooleen wabii birrii 20,000 akka gadhiifamu murteessee erga ba'anii booda poolisiin deebisee to'achuun isaas ni yaadatama. Dhimmi isaanii oliyyannoon gara mana murtii waliigalaa federaalaatti geeffamee manni murtichaa dhaaddacha adoolessa 1 bara 2021 ooleen himatamtoonni lameen bilisaan akka gadhiifaman jechuun ajajee ture. Abukaattoon himatamtootaa obbo Boonaa Yaazoo miidiyaaleetti akka himanitti ajajni mana murtii waliigalaa federaalaa kun bakka himatamtoonni turan waajjira poolisii magaalaa Moojoo qaqqabus ajajni mana murtii akka hin kabajamne dubbatu. Qondaalonni ABO lamaan lammii beenyaa fi Daawit Abdataa adoolessa 11 bara 2021 irraa eegalee bakka hidhaa turan waajjira poolisii magaalaa Moojootii baafamanii eessa akka geeffaman hin beeknu jechuun maatiin isaanii yaaddoo qaban himataa jiru. Maatii keessaa tokko kan ta'e Firaa'ol Beenyaa wixata ganama ciree qabnee fi yeroo gaafachuu deemnu poolisoonni mana dhichaa eegan asii baafamaniiru nuun jedhanii jedha. Poolisoota yeroo gaafannu asii baafamaniiru jedhu malee ebilutu bakka akkanaa geesse kan jedhu hin beeknu nuun jedhani. Amma namoonni kun lamaan eessa akka jiran hin beeknu lubbuu isaaniitiifuu baay'ee yaaddofna. Amma achi buutee isaanii dhabnee nama gaafannus wallaalleerraa jedha. Ammaan dura yeroo mana hidhaa tokkorraa gara biraa geeffaman odeeffannoo akka argatan kan himu Firaa'ol miilana garuu eenyurraayyuu homaa odeeffannoo dhabnee rakkachaa jirraa jedha. Abukaattoon isaanii obbo Boonaan gama isaaniin maamiltoonni isaanii kun bakka geeffaman wallaaluu himuun adeemsa mana murtii hundaa yaalleerra garuu ajajni mana murtii kabajamaa hin jiruu jedhu. Waanni kun karaa mana murtii waliigala Oromiyaas ta'e federaalaa hunduu dhumateera. Tarii waan kun kan raawwatamaa jiru qaama hojii raawwachiistuudhaan jennee shakkina.
Yeroo ajajni mana murtii kabajamuu didu mirgi namaa sarbamu kan qoratu komishinii mirga namoomaati amma isaanitti iyyachuuf jirraa jedhu abukaattoon namoota kanaa. Qondaalonni ABO mana hidhaa keessa turanii baafamanii maatii fi abukaattonni isaanii achi buutee isaanii dhaban isaan kana qofa miti. Jaal Abdii Raggaasaa torban muraasa dura hidhaarraa erga gadi dhiifamanii booda mana osoo hin gahiin deebifamanii to'annoo jala oolfamaniiru. Haala wal fakkaatuun Koloneel Gammachuu Ayyaanaa caamsaa darbe manni murtii bilisaan akka gadhiifaman erga ajajeen booda akkuma ba'aniin poolisiin fudhatamanii bakki geeffaman akka hin beekamne abukaattonni isaanii himanii turanii. Lammiileen Itoophiyaa hokkara Afrikaa kibbaatti dhalateen qabeenyi isaanii saamamuu himanii. Pireezidaantiin duraanii Afrikaa kibbaa Jaakob Zuumaa hidhamuu isaaniin booda mormii fi hokkara biyyattii keessatti ka'e lammiileen Itoophiyaa achi jiran qabeenya isaanii saamamuu miidiyaaleef himaniiru. Afrikaa kibbaa keessatti yeroo dheeraaf hojii daldalaa kan hojjechaa turan obbo Girmaa Fiixaa akka himanitti suuqii isaanii dabalatee kan lammiilee Itoophiyaa hedduu saamameera. Hanga kibxata galgalaatti sababa hokkara kanaan yoo xiqqaate lubbuun namoota 72 darbeera. Namoonni 1234 ta'an immoo to'annoo jala ooluu isaanii poolisiin himeera. Namoonni mormiif magaalota adda addaatii ba'an haleellaawwan raawwataniin qabeenya abiddaan barbadaa'ee saamichi gaggeeffameera. Daandileenis cufamaniiru. Obbo Girmaa Fiixaa waggootii 17 oliif Afrikaa kibbaa keessa akka jiraatan himanii magaalaa guddoo kutaa biyyaa kan taate Peetermaasburg keessa jiraatu. Hoogganaa hawaasa naannichaa ta'uu isaanii kan himan obbo Girmaa Fiixaan kanaan dura lammiilee biyya alaa irratti aleellaa fi saamichi kan gahaa ture ta'us inni ammaa garuu nama hunda irratti kan gaggeeffamaa jirudha jedhani. Waa hunda saamanii kan jedhan obbo Girmaan amma lubbuu keenyaaf sodaachaa jirra jedhu. Naannoo isaaniitti hangammaatti saamichi jiraatus lubbuu namaa irratti miidhaan ga'ee akka hin jirre himaniiru. Suuqiin gosa sadan saamamaniiru. Inni tokko qabeenya gara birrii miiliyoona 1.8 qaba ture. Warri kaan lamaan immoo tokkoon isaanii birrii miiliyoona 3 tilmaamamuu qabu kan jedhan obbo Girmaa Fiixaa mormitootaan saamamuu isaanii dubbataniiru. Maatii isaanii ittiin bulchuuf ijoollee barsiisuuf madda galii isaanii waan ta'eef saamichi kun abdii kan nama kutachiisudha jedhaniiru. Suuqii isaanii kan biraa giddugala magaalaatti jiru saamicharraa oolfachuuf yaalaa akka jiranis dubbataniiru. Naannichatti manneen daldalaa 160 ol saamamaniiru kan jedhan obbo Girmaan manneen daldalaa gurguddoo fi wiirtuleen gabaa biroo akka guban himuun ammayyuu naannicha aarri akka mul'atu himaniiru. Johannesburg keessatti hojii daldalaan kan bulan aaddee Maazaa Tasfaayee gama isaaniin akka jedhanitti okkarichi eegaluun booda haalli nama sodaachisuu fi yaaddessuu uumameera. Gara bakkeetti ba'uu baatanis sochii namootaan alatti manneen daldalaa ammayyuu cufaa ta'uu isaanii miidiyaaleetti himaniiru. Haalli jiru namatti hin tolu. Nu biraa gaafa dilbataa baay'ee sodaachisaa ture. Lammiilee Itoophiyaa fi maalii dabalatee baqattoonni biyya alaa dhakaa fi uleedhaan reebamaniiru jedhu. Haalli naannichaa akkanaan ergatti fufee booda poolisiin halkan walakkaa achi waan gaaniif amma tokko nagaan bu'eera jedhu. Magaalittiitti sochiin namootaa jiraatus amma immoo amma nutti dhufu sodaa jedhuun mana teenyeerra. Mana teenyee manneen daldalaa akka banamaniif eegaa jirra jechuun yaada isaanii ibsataniiru. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabnu isan gammaa ture. Qophiilee walabummaa niwus neetwoorkii afan waliin turtii gaarii jenna. Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya jaalatamuuf kabajamoo kun kan daawwachaa jirtan walabummaa niwus neetwoork. Walabummaa niwus neetwoork akkuma yerootti haala yeroo irratti ilmaan Oromoo hayyoota Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo keessa turan mari'achiisuudhaan kan beekamu waan ta'eef haaluma kanaan wal qabatee haala biyyi keenya keessa jirtu irratti marii gochuudhaaf keessummaa qabadhee dhufee jira. Keessummaan keenyas of beeksisa waan ta'eef kanaan durallee miidiyaa keenyaaf keessummaa miti miseensuma miidiyaa keenyati. Baga nagaan dhuftanii Jaal Umar. Baga nagaan dhuftan obbo Nasruu galatoomii armarra naaf yeroo feetiif. Hayyee galatoomaa isinillee waamicha keenya dhageessanii dhufuu keessanii fi mee haala amma yeroo ammaa kana keessatti uummanni Oromoo keessa jiru irratti marii goonaa. Egaa garuma marii keenyatti seennaa uummanni Oromoo maal keessa jira? Yeroo ammaa kana keessatti haala biyyattii impaayera Itoophiyaa jeeqamaa raafamaa jirtu TPLF yeroo adda bilisummaa Oromoo booda qabsoo eegalee adda bilisummaa Oromoo dura biyya isaa bilisoomsee Itoophiyaa guutuu waggaa 27 bulchee
eegasanii illee amma immoo irra deebi'ee warraaqsa uummataatiin kufee bosonatti deebi'ee bosonaa deebi'ee amma Tigraayin guutummaan guututti bilisoomsaa jira. Addunyaanis waliin jiranii si waliin jira jechaanii jira. Mee uummanni Oromoo maal keessa jira kanarratti yaada maalii qabdan? Gaariidha galatoomii waan gaariidha na gaafattee uummanni Tigraay qabsoo sadarkaa kana ga'uunsaa uummata isaatiin saba isaatiin armagee qabsoon saba isaatiin akka jirtutti namni waan qabu darbeeti dhawwaasaa akka itti wallaannatu rasaasa bitee rasaasaan jala dhaabbatee qabsoo kan ilaa amma fiinxa bahutti ilaa amma warra lubbuu kanneen kaan qabeenyaan cinaa dhaabbateeti tokkummaadhaan paartii mormituutii fi warra wal dura dhaabbatu guututti tasaanii takeessa isaanii dhiisaniiti tokkummaa ilmaan Tigraay irratti harka wal qabatanii sadarkaa kanarratti waliin gahan nuti qabsoo teenya wanni udduu booda nu butee addaa faca'umsa keenya yoo hedduminaatiin Afrikaa keessatti lammiin ittiin guddoodhaan nuyi miliyoona 60 dhaabbannaa miliyoonni 5 fi 6 wanni itti nu dabruun tokkummaadhaa harka tokko wal qabatee tokkummaa jaaruudhaanii sadarkaa kana gahanii nuti tokkummaa dhabaatu sadarkaa kana nu godhee waboo humna godhatte arra sadarkaa addunyaatitti mul'atte tane cinaa dhaabbannee guyyaa tokko mee yoo fakkisiin halkan tokko keessatti doolaara miliyoona buusan uummanni Tigraay halkan tokko keessa waamicha walii godhanii doolaara miliyoona buusanii uummata isaanii cinaa dhaabbatanii nuti isin cina jirraa isinii lubbuu kannaa jennee oolu nuti nama kanatti waboo teenyatti cinaa dhaabbatee nuti kunoo isinitti isa waan qabeenyaan nutu jira isin lubbuu teessan kannaa soso'a bakka barbaadan giyaa nama jedhu dhabne bakka noonni rakkinne nuti armaan nu gee malee rakkoon ummata Tigraay gad nu goote jirtu yoo namaati ummata Tigraay gadi miti yoo qabeenyaati ummata Tigraay gadi miti ummanni Tigraay waa xiqqasho nuti qabeenyaan dullummaa taanee harka keenya jabeessinee harka jabeessinee waa baasuu dhabuudhaan maqaa oromummaa kana warri ala bees hudduu maqaa oromummaa kana warri biyyoota ollaa keessaa baqattummaadhaan maqaa Oromoo adda bilisummaa Oromootii warri dhufe cufa hoggaa Oromoo dhufe namu dantaa mataa isaa malee waa'ee Oromoo irraan kaayyannee achumatti hamma xiqqaa tokko yoo miliyoona taanee nama 100 fi 300tu Oromoo cinaa dhaabbachaa jira malee rakkina nu keessa jirutu uummata gad nu godheen siniin jira. Hayyee baay'ee galatoomadha. Egaa haalli isin amma ibsitanii uummanni Tigraay caasaa qabanii ijaaramanii jiranii ijaarsa isaanii keessatti waliin harcaasanii kanaaf nurra jiranii wanni isaan nu booda ka'anii nu fuuldura bilisoomanii ammas cabanii deebi'anii lafa cabanii deebisanii taraa lammaffaadhaa fi injifannoo uummata isaaniitiif argamsiisan irratti uummanni isaanii rakkoo isaan jidduu jiru rakkoo dhuunfas rakkoo siyaasas akkasumatti rakkoolee xixiqqaa fi gurguddaa moggaatti dhiisanii dhimma biyyummaa irratti dhimma uummata Tigraay irratti xiyyeeffataniiti qabsoon amma nu harkaa qabdu ka hunda keenya kan wal jaalatuu fi kan waliin jaalanne walitti qabee waan nu fixuu deemuuf kanaaf kama tokkoon fuulli keenya hundaa'u diina keenya irratti haa xiyyeeffannu jedhamanii ijaaramaniiti halkan tokko keessatti qarshii miliyoonaan buusanii warra bosona deebi'ee bosona keessaa lolaa tureen isin cinaa jirraa jabaadhaa jedhanii kan jedhan yaadni keessan akkasumatti fakkaata yooni dogoggoruu baadheef. Akkasi. Hayyee galatoomaa gaamee roorroon mootummaan abbaa irree uummata Oromoo irra bara dheeraa ture kana akkamittiin xumura itti gochuu danda'a uummanni Oromoo? Haala keessatti baay'ee qareera jira waan ta'eef xumura itti gochuudhaaf humna maalii isa barbaada? Rakkooleen kana cinaatti dhiisanii rakkoo xixiqqaa kana dhiisanii mee bifa kamiin xumura argachuu danda'a? Gaariidha obbo Naasiree. Oromoon yoomiyyuu taanaan guyyaa daqiiqaa tokko qabsoo kana yoo fiinxa bahuudhaaf daqiiqaa tokko yoo wal taanee harka wal qabannee tokkummaadhaan rakkoo teenya takeessa keenyaa dhiibnee waboo cinaa kan dhaabbannee gargaarsaan cinaa dhaabbannee nutis cina jirra nutis kunooti
isinis kaalafa isinis bakka jirtanii sosoa yoo kajennu taate alaa keessan yoo tokko taane sa'a nutti fudhattu sa'aat akka nutti fudhattu guyyaadhaa miti sa'aat akka nutti fudhattu akka amma gartee yeroo amma dhaabbannu keessatti amma immoo yeroo amma jirru kana keessatti hallayyaa guddoo irra jirra amma nuti namni foolannoo irra jirra amma yeroo amma jirru kana keessa foolannoo Itoophiyaan amma foolannoo irra jirti waan dhaltuufuu ilma dhalteef intala dhalteefuu foolannoo irra jirti foolannoo kana keessatti abbaa dhaltuuf gaa walumaanuu harkuuf teenya kanaafuu ummanni waliigalee alaa gala ummanni waliigalee alaa galuurraas irra jira nuti ilaa ammammaa tateessa keessa keenyaa dhiibneeti ummataaf diree ta'uudhatti jirre ummataaf diree ummata falaashaa ummata nu addoonfatee lafee nu caccabsuudhaaf deemu warra harman muree harkan muree fi diree ol guurutti jiran ijoollee qotee bulaa gabaree ol guuranii kunoo diree godhuufatti jiran lafa Amaaraa keessatti yoomuu nuti amma yoom riiba keessa jirre waan dura namni waan fi mana fi keessa tolfateeti tanamaati irraa haasa'u ta keessa keenyaatu wallaallee ta keessa keenyaatu hin beekne maa tanamaati irraa haasa'u arra yeroo amma jirru kana keessatti nuti yeroo amma jirru kana keessatti maaltu nu barbaachisa ka qawwee harkaa qabu waraana BP ta'e poolisa naannoo Oromiyaa ta'e yeroo amma jirru kana keessatti yeroo foolannoo jirru kana keessatti qabsoodha hidhannoo isaa fudhatee karaa mooraa qabsoo adda bilisummaa Oromootiitti woboodhatti naannoo jirtu cufa keessatti mooraan woboodha dhaabbattee jirti mooraan adda bilisummaa Oromoo jirti mooraa kanatti hiriiree harka wal qabatee as deebi'ee lafa isaa yoo murteeffate qofa keessaa baanan yoo kanan ta'in ammallee bakki nuti geenyu hin jirtu akkanumatti xaaraa bittiin taaneetu woboon qilleensa nyaatee qilleensa dhugdee qilleensaan hin dhuftu makiinaan tokko shidaalaan deema shidaalaan malee deemee bakka barbaadu hin gahu ummanni woboon qawwee goggoytuu harka qabatee bakka gahu qabu ummanni Tigraay meeshaa ammaan duratti awwaallate meeshaa ammaan dura rasaasa amma dura awwaallate kanaanii meeshaa gurguddaa irraa uummata irraa mootummaa Itoophiyaa irraa boojii cufa rasaasa sun itti naqatee suniin lolaa jira nuti boojuu qofa miti woboon eessa kutti woboon maa tarkaanfii fudhanne afaaniin armaa jechuudha miti woboon meeshaa sun dillimma qabnee Oromiyaa irratti irra lollee akkuma Tigraay kana daranitti lolaa jirtuun meeshaa diinarraa hiikkatte riphee lolaan tokko taankii fi kanaan hin lolu meeshaa xixiqqaadhaan hin lola taankii gurguddaa sun meeshaa yoo hiikkannee harkaa qabaannu taate har'a meeshaa duubaa qabnu akka Tigraayitti duraan awwaallee harkaa qabnu hin qabnu as baafnee ittiin dhukaafnu hin qabnu eenyumee Oromoo kan cinaa dhaabbatee meeshaa sunuu rasaasa nutti bitu kilaashuma sun ittuu rasaasa dhabnee jirra kilaashuma harkaa qabnu sunu Oromoon nu cinaa dhaabbattee yoo kan fagaatte baatii takkaa fi kana wama xiqqoo takka achi namu wama xiqqoo takka waan achi darbaniiti wama xiqqoo sun maqaa godhatanii haasawan kuni bu'aan fidu ilmi namaa woboon yeroo amma jirtu kana keessatti sa ilmi namaa waraanni tokko hoggaa bobba'ee deemu kophee qabaachuudha qaban yoo kophee hin qabaatin yoo rasaasa hin qabaatin yoo waan bakka deemutti bakka dhukaasni irraa halkanii fi guyyaa ooletti waan kiisha isaatii baafatee nyaatu hin qabaatin waan namni boodaan dhaabbatu waan hin jirreef yoom duba eenyu hasilaa ummanni kun lubbuu isaa saba isaatiif ifkannee inni lubbuu deebii hin qabne kanneeti lubbuu bitamtee hin dhufne ta deebitee siif hin kanne qabsaa'ee lubbuu isaa kanne nuti yoo maa qabeenyaan cinaa dhaabbachuu dhabne qabeenyi kun maa dhagaa nutti ta'a bilisummaa ijaammaa achi eenyu mana si fida bilisummaa mana namatti hin dhuftu woboon bilisummaa fida armaa namni woboon ni qufti ilmi namaa tokko eega qabsaa'e kufeeti ni qufa moo tokkichuma gaarii jiru sun qofachi eeyna tokkichi gaarii jiru sun qabeenyaas fideeti lubbuudhaas kanneen dhukaasaas godhee manumatti si fida nyaata nyaachuudha miisarra dhiyeessan har afaan amma afaanitti si buuran ni eeyda namni beela qabu afaan inni eeggatu amma afaanitti si buuran harka isaa dhiqateeti nyaata malee maaliif arra nu barbaachifti maaliif arra nuti uummata gatti dullii taanee uummata gattaane sabni irraa dhalanne saba kana kan cunqurfamee qeyroo kumaatamee hidhat ture hayyuu meeqa antamee dhaaduu ture ulamaayii meeqa ta'ee maskiinni meeqa gubbatee cherchii meeqa gubbanii rakkoo addaa keessa odoo jiranii namuu
useetuma gattaayeetuma useetuma dhaabbateetuma useetuma kachi eegutee eenyu mana si fidan mee eenyu mana si fida yaa Oromoo eenyu mana si fida eegde tuni Oromoon ani gama hootiin Oromoo duraan dursa mataa qiyyaaniif qeeqa mataa qiyyaaniif qeeqa maal irraan jira jee ani qabsoodhaa eegamte qabsooni beeksun hamma galma hin geenyetti ni qabsaa'e hin jiru qabsooni beeksun waan hin beeksun hin arkanne gaafa waan hin beeksun arkadhe waan hin beeksun Oromiyaa kutaa kudha tokkoon harka galfatee qabeenya kiyya ta'uu beekee irra gattaa'e wanni kun qabeenya biyya kiyyee harka qabadde hoggaasiin Oromoo fiin qabsaa'e lafaa fiin qabsaa'e lafee fiin qabsaa'e sabaa fiin qabsaa'e ittiif beeka arma taanii ifdaadee sun ifdaaduun ani akkasiin ta'e akkasiin godhe kun nu barbaachisu yeroo amma jiru kana keessatti ilaa uummata Tigraay yoon siime qabeenya qaban yoon fakkii siime ollaan ammaan jiru kanatti ollaan ammaan jiru kanas uummata Tigraayitu jira ollaan hin jiru kanatti qabeenya qaban dirqama walirra deemanii dirqamatti walirra deemanii torbaanitti waan yoo abbaan waa takka harkaan qabne mana keessaa godhanii mana isaa keessaa waan qabeenya waan gatii isa baasu fuudhanii irraa gurguranii abaluu hammana meeshaa isaa mana keessaa fuudhee gurguree hammana baafne jennii irratti ani isaa wajjiniin dalaga waa isaan jancufa waan niin dhage mana isaanii keessaa meeshaa tiifii tokkicha mana keessa jiru kagatii gaalii 7,800 bitu fuudhanii walirraa gurguraniiti maallaqa ergaa jiran nuti yoo maal guddoo sunillee hin godhin mee yeruma xiqqoo keessatti baatumatti wali dhufnee mee alaa fi warri ala jiru kun guyyuun baatuma keessaa guyyaa tokko mee kuma tokko yoo qabu nu taate nuti miliyoona 5 miliyoona 6 geenya Awurooppaa fi Ameerikaa fi kana keessaa meeshuma sunii miti meeshaalee bituu hin dandeenyeeti mee rasaasuma ijoollee tanaaf haa binnu rasaasa wanni waa fidu yoo qawwee bogoydhaan achi deeman diina dura taanii qawwee bogoyduudhaan diina duran taanii kanaaf owwaboo qofachi eeguudhaan miti Oromoo ifiif keessa deebi'aa ifiif qeeqaa waan irra jirtan harka sabni walii gale bakka inni ga'e harka namni lama walii gale miliyoona 5 miliyoona 6 guutuu biyya amma duraas dhuunfatee biyya jala oolche ammallee akkasumatti walii galanii gaafunoo bakka isaan ga'an arra guyyaa kana waltee keessa jiran walloo waltee jiran yeroo irraa kana amma keessatti waltee jiran kanaafu namni ati yoo humna qabaattee waltaatee walii galtee humna qabaattee addunyaallee si cinaa dhaabbattee addunyaan nama humna qabu feeti boodduga walitti himnaati maa Ameerikaan nu dubbachuu dhabde maa Baarreen nu dubbachuu dhabde yoo ati humna qabaatiin namni si fedhu jiru humna qabu jala goraniiti humna qabuutu khasaaniitti malee humna qabne khasaaniitti miti amma feetee hedduu biyyee ta'e miti ta'e nama lama humna qabuutu irra jira addunyaa keessattis kanaaf nuti rakkoo nu bira jirti rakkoo keenya mee akka walii galaatitti warri na dhageenyallee naa dhageessisa mee haa walii gallu mee bakka uummanni irra ga'e kana haa harkinu rakkinni keenya eessa jira bilisummaan keenya nu biratti maqanii moo woboo biratti maqanii yaa wal gaafannu yaa obboleeyyan kiyya yaa Oromoo addunyaa irra jirtan. Baay'ee galatoomadha Jaaluu Mariin akkuma sinuu jettan gaayyaan isin amma kaastanii wallabbiin amma nuti akka Oromootitti qabsoon nu barbaachisu qabsoo hidhannooti. Hidhannoo duuba immoo dinagdeen jiraachuu qaba. Kanaaf immoo dinagdee kana gochuuf immoo uummanni keenya kan biyya alaa jiru kun tokko ta'ee walitti birmatee uummata biyya keessa jiruu fi uummata keenya ka abiddiitti qabatee jiru dhaamsuudhaa fi gargaarsa adda addaa qopheessuu dirqama keenya. Warri bosona jiran kun lubbuu isaanii deebiin kennanii jiran haadhaaf abbaa isaanii dhiisanii ilmaan isaanii dhiisanii jaartii isaanii dhiisanii nuuf jecha bosona galanii jiran isaan cinaa dhaabbachuun dirqama keenya malee fedhii otoo hin taane kanaafuu akkuma namoonni wal gargaaranii wal bira dhaabbatanii rakkoo keessaa wal baasanitti uummata keenya rakkina keessaa haa baasnu. Wanni fala ta'ee amma Oromoon xumura gabrummaa waggaa 100 ol nurra ture kana tokkummaadha yoo fuuldura dhaabbanne qabsaa'uu qofatu hirmaata malee waliin teenyee mari'achuu hin dandeenyu. Kanaafuu wanni hidhannoo waan ta'eef hidhannoon immoo dinagdee barbaada waan ta'eef dinagdee irratti xiyyeeffachuu akka uummanni qabu yaadni jechuudha. Akkasii miti. Galatooma. Egaa Itoophiyaan impaayerri kun waldhabiinsa irra jira. Akkuma beekamu warri kaabaas bulchaa turanii warri amma aangoo harkaa qabus dheeraa nu gabroomsaa turanii
abbootii keenya fannisanii ajjeesanii garii isaanii immoo hanga biyyaa baasanitti biyyoota garii muranii Somaaleedhaa kennu gamanaan muranii akkasumatti gara Tigraay irratti fakkeenyaaf akka Raayyaaf galchuu biyyoota akka Suudaaniitiin daangessan muranii akkasitti kennuu ture. Mee wadhabiinsi impaayerri kun warri amma wal lolaa jiru kun warri Tigraay fi warri Itoophiyaa isaan lameenuu aangoo irratti gaafa aangoo qabatan Oromoo saamuu irratti garaagarummaan qabani. Isa kanaaf kana keessatti amma marii mari'achuudhaaf yaalii gochaa jiru. Marii biyyoolessaa jedhanii furmaata ta'uu danda'a laata kan jedhan hin mari'annes jechaa jiru. Marii kana keessatti dingata rakkoo Oromoo keessa as keessa foomuu ni danda'a jettanii yaaddan yoo marii taasifamillee. Gaariidha. Yeroo nuti duraan dursa yaa Oromoo waan inni isinii dhaamu. Mee namni tokko yoo humna hin qabaatin humna hin qabduuti humna hin qabdu ifuu hin jaarre namni faca'ee jiru akkamitti nama wajjin miisa gattaa'ee miisa irratti haasawa. Namni waliifuu hin galin namni lama karaa deemu kan isaan lameenuu waliin galin akkamiin miisa irra dhaqee nama wajji gattaa isin lameen tokko tokkotti namuu adda addaan ilmee isinii diranii hoggaa miisa irra wajjin dhayite namuu ilmee addaa isinii diranii adda addaan isin facaasanii. Bakkuma isin walitti deebitan bakkuma duritti deebi'uu teessan yoo hidhannoo jabeeffattanii yoo nama taatanii qabsoo teessan harkaa qabaatanii hidhannoo teessanii nama dura gatteessanii yoo haasooytan qofa furmaanni dhufu yaabbileeyyan yoo hidhannoon qabaanne yoo hidhannoon qabaatin miisarra harka duwwaadhaan miisarra nama wajjin dhayite ammallee galchituma ta'uudhaaf qophooyta miisarratti wajjin dhayite miisarratti akmal nama wajjin haasa'uudhaaf yoo galchituu uummataaf kataanu taate harka bal'aadhaan qophaa'aa ta'e kuma duraatitti durattuu ergamuudhaaf yoo nuti ergamuudhaaf kan tolfamnu taate an akka mataa kootiitti yoo ergama jalaa qabaanu taate ergama diinaa jalaa qabaanu taate hidhannoo teenya jabeeffannee uummata keenya ijaarree wanni haasawanii uummanni Tigraay amma taakuu takka lafa teenya qabannutti taakuu takka lafa teenya akka nurraa namni amma qabannutti waan walii haasawaa fi jinnii takka illee dhageenyuu jedhaniiti waa cufaa'uu deebiitti kannan nuti illee hamma lafa teenya yoo lafa teenya qabannee lafa teenya harkaa qabaannee nama wajjin miisarra yoo gatteenye haasofnee gaarii danda'a fakkaata. Namni waan fiitu qabeenya fiitiitu harkaan qabne qabeenya fiitiitu harkaan qabne qabeenya fiitii irratti qabeenya fi harka diinaa harkaa jiru qabeenya kiyyaan diinaa harka tolaan naa gadhiisi tolaaniin si wajjin haasa'u kuni waan dullummaa amma dura keessa dabarree namoota ni beekan abbootii fi akaakoo fi abaaboo keenya keessa waan irra ta'ee nuti ergannumaaf qophoofne yoo ergannoo jalaa ijoolleen amma lubbuu sii kannitee woboon lubbuu kanniteeti ergannoo jalaa baana jetteeti duraanillee ergannoo jalaa opiidiyoo baafteeti opiidiyoon deebitee ergannoo jalatti nu deebifte ammallee opiidiyoon ammaas opiidiyoon filmii biraatiin akka opiidiyoon harka biraatiin dhuftee alagaa jalatti nu kuffifne dhaamsi nuti dhaamnuuf warri woboo jala deemu bakka barbaadanitti uummata jala deemtuu kanaaf dhaamsa goonee mooraan woboodhaaf banaadha warri hidhannoo qabdan ani waan hin dhaamu ammarraa eegalee yeroo xiqqootu isiniif sa'aallee miti daqiiqaa muraasaatu hafe daqiiqaa muraasaatii miti ani sa'aa guututti isinii qabu daqiiqaa muraasaatu hafe daqiiqaa muraasa kana keessatti warri qawwee qabdan raayyaa ittisaa ta'e poolisa ta'e yoo mooraa wobootitti daddaffiidhatti dhayxanii fi galmeessine yeroon isin gubatti booda waraana dargiidhaa kafacee kaka qawwee qofoo takkatti qamisa tokkotti jijjiiree ta'uuf teessan bakka itti galtan hin qabdan ajaa teessan bakka itti isin dhufanii isin irraa hiikuu teessan ammoo qawwee sun karaa Oromootitti yoo gaka galtan taate nagaan isinii dhama aanamma gama kiyyaan karaa woboodhaatitti qawwee teessaniin deema wali qabanii ammoon uummata diina dura isin geessina amaara ittiftan jechuun namni lafa fiitti dura waan fiitti irratti mana fiitti irra morma amaaraaf jettanii diqeen ta'ina ol yaatanii amaara irratti diqeen ta'ina ijoollee gabaree ol qabanii wali qabanii baatii lama walitti leenjii goggodhanii kuma 20 ol oofanii makiinaa walitti dhaabanii akka loonii akka nama gaala walitti hoggaan walii deemuutitti ol yaasan. Kan namni kudhayyoo itti ergan kuma 20 sun kudhan nama kudhayyoo itti ergan namni kudhanni bubbisee qawwee irraa hiiku. Mee qawwee sun kara diinaatti itti deemina diinni keenya ka duraan dura abiyyuma diina abiyyuu irratti chaa deebina abiyyumaa fi
shamalli sabdii isaa irratti najjaa deebinu diinni keenya kan nuti nufi diinni keenya walitti nu jidduu rakkoon hin jirtu onnummaa waliin nu geessee hin jirtu dura lafa teenya irratti murteeffanneeti diinaa wajjin achi booda gartee karaaf nu barbaachisu irratti mariin keenya nuti dura haa mari'annu takeessa keenya haa fixannu mee takeessa keenyaatiif Oromoo yeroon arra jirtan carraan lamaatu dhufee nu dabre carraan lama 90 takka tawaboon fiddee nu dabarte carraan tokko haqa yeroon fiddeetu nu dabre carraan sadaffaa kana sadii nu dabarraan gaa qabriidha wanni qabrii malee wanni nuti qabruma galuu malee bu'aan nuti qabnu hin jiru sadeen kun tasadaffaa kun nun dabriin carraan arra jiru foolannoon arra jiru daqiiqaan amma arra jiru kun akka nun dabarree hamaa fi tolaan keessan namni dhiiga Oromoo qabu har tokko akka deebitan warri biibii jala jirtan Oromummaa baasuun qabdanillee yeroo amma jirtan kana keessatti ummanni Tigraay yeroo ummanni Tigraay qophaa'ee marsee guutuu raayyaa ittisaa itti marsetti poolisni naannoo Tigraay akka jirtutti karaa uummata isaanii karaa saba isaanii godhate koree saba isaanii wajjin as deebi'ee raayyaa ittisaa kuma 20 akka loonii akka jaldeessaa walii qabanii qawwee irraa hiikanii har'a kunoo akka looniititti waraana biyyuun biyyaaniin bulcha biyyaaniin facaasan jechuun akka loonii waraana kuma 20 qabanii akka loonii magaalaa keessa akkasii yaasan. Ammallee odoo akkas hin taane karaa mooraa boodaatitti akka harka kannitan akka achi deebitan qawwee teessan diinatti hin galinaa isiniin ja'an. Baay'ee galatooma jaanuu marii. Egaa carraan amma as deemu kunis akka nuun dabarree carraan kanaan dura lama nu darbee jiraa jechuudha. Amma fakkeenyaaf carraan amma as deemu kuni yoo taa'atii mari'adhaadhaa jedhan uummanni Oromoo hiree ofii murteeffannaa isaa mirkaneeffachuudhaa fi marii godhamoo abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffamoo Itoophiyaadhuma wajjin jiraannaa akkuma durii sanitti jedhee kan marii godhu isinitti fakkaata. Maaliifii hiree kana keessatti yoo uummanni keenya waan as jedhu kanarratti akkamitti akka fayyadamnu walii akeekuu fi wal hubachiisuu irratti barbaachisaadha jedhee waan amanuuf. Gaariidhaa nama ifii walii galeetu Itoophiyaa wajji jiraan namoo jee ifii wal mari'atu dura qabeenya fiiti irratti abbaa taatee murannoo nuti addi bilisummaa Oromoo duraanis lafa Oromootiif qophoofte malee Itoophiyaadhaaf hin qabsoofne. Oromiyaaf qabsoofne malee nuti Itoophiyaaf hin qabsoofne. Oromiyaa sunis irratti abbaa biyyaa ugaa taane booda Itoophiyaa irratti haasa'uu dandeenya. Namni Oromiyaa harka qabne Itoophiyaa irratti akkamitti haasa'a? Duraan dursa uummanni Tigraay lafa Tigraay harka galfateeti si wajjin dhufee yoo haasa'u ta'e ati lafa uteetu harka qabdu akkamitti nama wajjin haasa'u akkamitti miisara gattees ifii ol ka'iiti abbaa fi ta'iiti nama ta'iiti as ba'iiti nama ta'iiti namummaa ta'eetiin akkasiin nama dura dhaabbatu as deemtee harka qullaa ugaa nama wajjin dhaabbatte karaan kee harma 90 takkaatitti filaaliyaa Oromoo. Hawaaniin isinii dhaamu karaan keenya inni wajjin haasa'u uummata wajjin waliin jiru kaayoon kaayoo 90 takkaatti irratti yoo gorsa siin ta'in wanni gorsa sii ta'u hin jirtu siin jaan. Baay'ee galatooma yaaluma amma kaastanii tutanii gaaffii keessanii achi keessatti waa argee waraana gara naannoo Tigraayitti oofaa jira. Waraana namni kudha yoo ta'e ijoollee sammara irraa meeshaa irraa hiikuu danda'u. Kanaaf ilmaan Oromoo gara waraana bilisummaa Oromootti dabalamaa malee achi hin deeminaadha kan jetta yaada kaastanii jirtanii warri amma deemaa jiru kun hawaasni Oromoo biyya alaa jiru kun akka waan dura isin tokkummaa isin jettan saniifin waan kana kaase. Oromoon argaa jira maatii isaatti nama meeqatu bilbilee hubachiisaa jira. Namoota deemanii bifa hin taane biyya hin beekne keessatti lafa hin beekne keessatti afaan hin beekne keessatti wareegama kafalaa jiran kanaaf maaliif uummanni daasporaan kunii itti birmatee ijoollee keessan hin eeginaadha. Ijoollee yoo ka deemtee Tigraay duutu taate asumatti bosona galanii biyyuma isaanii lafa isaanii irratti haa du'anii qe'ee isaanii haa eeggatanii jedhanii daasporaa kana keessatti dhiibbaa inni gochaa ture ni jira. Yoo hin goone maaliif daasporaan dhiibbaa akkasii hin goone? Namni godhe hin jiru. Namni irraa dubbatallee hin jiru. Yoo amma booda haasa'uun taate waan beekne
ani akka mataa kootiitti miidiyaan jiru cufa kanarratti hundaa'ee miidiyaan jiru cufa uummata Oromootiif akka iyyee waraanni poolisni naannoo Oromiyaa kan walitti qabanii baatii lama akkasitti ijoollee lafarra gugguisanii tuuttaa itti kaayanii qara naannoo Amaaraatitti ol yaa'an abbootiin amantii abbootiin gadaa guututti akka dhageenyi yoo kan nu dhageessan taate ummata wajjin Amaaraa wajjin akka hin duune lafa teessanii fuutuu dhabdanii Amaaraa wajjin hin dhuminaan isinin jaa ammarraa ani dhaamsa kana naa dabarsin Oromoo keessaa fi alaanis nama keessan warra amma poolisa naannoo Oromiyaa ta'e dhaamsa dhaamaadhaaf akka mooraa boodaatitti harka kannan amma yeroo amma jiru kana keessatti diina wajjin qabsaa'uun nu barbaachisu Amaaraa wajjin qabsaa'u miti abiyyuu gargaarutti nu barbaachisu nuti abiyyinii fi Amaarri nu tokko kanaafuu Amaara lafeesi cabsee lafatee barbaadu yeroo ammaatitti dhiichisee akka ta'u dhabee shoora keessa maqaan baasee Tigraay shoora keessa woboon shoora keessaadha mallatteessiyanii abiyyi amma kokkee qabanii shoora keessaadhatti nu baaramaana saree yeroo isaa dhumte jaldeessa wali qabanii kusiirre annama hunatti fakkaatan jaldeessa kusiirratti wali qaban sun ka akkuma namni god Amaarummaan olii figatu waraqaa Amaaritti fide abiyyi amma dura lafa kaayee shoora keessaatti mallatteessaa ilmaan ifii dhalan obboleeyyan isaanii sunumarratti kan mallatteessaa janiin Oromoo miti uummanni suni kanaafuu ammaas maatii keessan ol yaaftanii Oromoon warri gartee Oromoodha warri biyya jirtan maatii keessan kan ol yaasanii Amaara duratti diqee godhuu deeman kana irraa dhorkadhaa dura dhaabbadhaa ol ka'a Abiyyi Ahmadii fi Shimallis Abdiisaa uummanni Tigraay firraa facaasee raayyaa ittisa miliyoona meeqa gubbisee kaan akka horiidhaatti qaqqabee kunoo mooraatti ijaaree mooraatti galchee jira yoo quba qabaachuu baattanis dhageeyaa nama 20 ol akka jaldeessaa walitti qabanii karaarra yaasanii addunyaa gargaarsatti gaafachaa jiran qoonquma isaaniitu dadhabanii qoonquma nyaachisanuu dadhabanii Abiyyi amma qoonqoo isaanii waraana hoggaa dadhabe akka shumoodhaatti itti faffacaaseetti kunoo ifiifuu mataa isaatiifuu waraanni isaa faca'ee jira ammallee duba Amaaraaf waraanni raayyaa ittisaa sun Amaaraaf lolu waan dhabeef amma ijoollee Oromoo gabaree walitti qabee maqaa balleessuuf Oromoo maqaa balleessuudhaaf sharafa Oromoo cabsuudhaaf maqaa Oromoo balleessuudhaaf nuti Tigraay wajjin lola wanni nu lolchiise hin jirtu lafa teenya irratti mormina malee lafa teenya namni amma harkaa itti qabu Amaaraatu harkaa itti qabu Amaaraatu lafa teenya irratti wallagga dhaqee uummata keenya bakkatti ajjeesaa jira niyoo poolisii Amaaraatiitu ajjeesaa jira odoo obboleeyyan keessan kan wallaggaa fixaa jiranii Amaarri achitti niyoo poolisiin fixaa jirtu arra isin Amaara akkamitti lubbuu Amaaraa eegne gaawardii Amaaraa ta'an akkamitti jaan kuni waan sabni Oromootirraa eegamu miti sabni Oromoo yoomiyyuu taanaan nuti alagaadhaaf akkamitti alagaa jala yaanee keenyatti gammannee du'a keenyatti gammannee akkamitti alagaadhaaf gammannee du'a keenyatti gammannee alagaa cinaa dhaabbanna ka keenyaaf fixu jira poolisni naannoo Oromiyaa mee hamma Tigraay cinaa Amaaraa cinaa dhaabbatanii Tigraay dura dhaabbanna jettan deemaatii mee karaa walitti galaatii poolisa naannoo Amaaraa shiftaa naannoo Amaaraatiif shiftaa uummata Eritrea dhaqan wallagatti ergan sun dhawaadhaaf irraa baasa meeshaa irraa hiikkadha sunirraa meeshaa hiikkadha yoo kan onnee qabaatanii kan waumallee dha'uu qabeettan taate yoo kan dandeettii qabaattan taate warra biyya teessan haadha teessanii fi obboleettii teessan obboleessa keessan mana irra gubee ajjeesaa jiru horii keessan qalattee nyaachaa jiru kanirraa mee ichi deemaati qawwee hiikkadha maaltu Tigraay dura isin geesse haadha horkaniif irraa isaan Amaarri akkasitti hanjamee Oromoodhatti akkasitti Oromoo lafarra facaasee Oromoo facaasee kara cufaan Itoophiyaa guutuu madaa garaa madeessee dabuu madeessee Oromoo madeessee Tigraay madeessee du'a arra isaa fi gaachana taatanii akkamitti isaa gaachana taatan nuti arra gaachana uummata Oromoo ta'uu qabna malee gaachana Amaaraa ta'uu qabnu warri Amaaraaf gaachana taatan gaa akkasumatti jiraadha isin warri Amaaraaf bittiginnaa taatanii bittiginnaallee guutuu isaanii akkana jee bittiginnaallee maqaan balleessu bittiginnaan warri Oromoo taatan amma yeroo amma jirtan kana sa'aan isinitti dubbatini warri Oromoo taatan karaa Oromoodhaa galaa yeroo amma jiru kana keessatti yoom kaniin isinitti himu taate uummanni sabaa sablammoonni akka jirutti
sabni isaa irra wal dhabaa jiru. Naannoo kililli shanaffaa yoo agartan taate Mustafee Firizaantii naannoo kililli shanaffaa waraana naannoo Amaaraatitti erguudhaaf qopheesse niyoo poolisiin naannoo Jijjigaa waraanni keenya hin dhaqee Amaaraaf hin lolu ijaaniiti waraanni dura dhaabbatee kililli shanaffaa dura dhaabbatee hin lolu jedhanii waraanni 5,500 fottoqee gaara seenee jira yeroo amma jiru kana keessatti. Isinoo mee kanarraa illee gorsa fudhattanii mee yoo afaan Oromoo mee miidiyaa addunyaa irrattis dhageeffadha waan uummanni irra jirus dhageeffadha waan sabaaf uummanni warri saba irraa dhalate waan hojjechaa jirus arka isin hamma yoom garumaaf hojjettan hamma yoom eeggannuma namaa taana hamma yoom ulee namaa taana as deebitanii odoo uummanni keessan uummata keessan habashaan sodaattuun habashaan miidiyaa irratti dhiirummaa si afaan irra malee afaanuma irratti miidiyaa irratti xarra jechuu malee qawwee takkachi dhaabbatee xarra janiituma jechuu malee qawwee takka uummata dura dhaabbatanii nama dura dhaabbatanii qawweechi dhawuu hin dandeenye. Garaa kamiin onnee tan qaban onnee isin godhachuudhaaf bakkuma jirtu cufattu isuma diree godhuudhaaf isin booda dhaabbatanii qawweedhaaf isin booda dhaabbatanii haadiletti direechi isin godhanii hin dhaqinaa naannoo Amaaraa naannoo teessan irratti Amaaruma naannoo teessan Wallagga irratti isin fitu jiru sun milishaa isaanii kan Wallagga geessan sun milishaa sun baasaa isin milishaan Oromoodhaan milishaa sun baasaa woboo irratti deebi'aa wajjin warri Oromoo warri ala jirtan uummata keessan namu obboleeyyan qabdan namarraa dhalattan akkanoo biyya alaa kana keessan dhufneen qaamni keessan cinaan tokko yoo amma keessan biyyoota biyya alaa isin jiraate cinaachi tokko biyya isin jira cinaacha keessan jallaa biyya jiru sun akka diina kara diinaa hin galle diina gargaarne uummata keessan gorfadhaa dhaamsa dabarsaa fi isin jaa kanaafuu yeroon arra jirru kun sa'a waa xiqqoo hafe sa'a xiqqoo hafte kun sa'aan isin duraan gubatin tolaa fi dirqamattis nuti nu cinaa dhaabbadhaa nu gargaaraa hin jenne fakkii taa'aa hin jennu sababa fakkii taa'aa jenne malee nuti if dandeenyee hidhannee qophoonnee jirre diinuma isin sodaatanii diinuma isin sodaattan sun irraa hiikkannee jirra irraa kunoo diinuma walitti isin qabee akka uleedhaatti isin yaasu sun irraa hiikkannee uummata Tigraay miti uummata Eertiraa uummanni Eertiraadhaa dhufeeti Oromiyaa keessa jira uummanni Tigraay Oromiyaa keessa nu seenee nuti uummata Tigraay kamma jiru kan odoo laalaa amma harkaas qabu hawleedhaan si dha'u jiru dhiiftee hawleedhaan sin dhayin deemtee barbaaddachuun an aybii dhagama qotitti yoomiyyuu taanaan kasirra jiru harkaasi qabu diina si harkaa qabu firraa kaasas deebii kanaafuu jajjabaadhaatii nuti qophiidhaan woboon tarkaanfiin fudhattu torban kana keessatti tarkaanfii cimtuu isin garsiisuuf teenya Finfinnee keessatti wal arguuf teenya amma yeroo amma jirtu kana keessatti sabaa sablammoonni Finfinnee keessa jiru bakka seenu bakka itti baqatu mala dhawachaa jira miidiyoota addunyaa miidiyoota afaan Soomaalii yookaan ni dhageeffatu taate Soomaaliin akka jirtanitti bakka boolee warri jirtan Soomaalii boolee keessa warri qubattan Oromoonis dhuftee jirti Tigraay dhufee jira Oromoonii fi Amaarri wali qophaa'anii Amaaraaf qophooytee jirti qophiidhaa woboon waraanni adda bilisummaa Oromoo qophiidhaa seenuudhaaf qophiidhaa warri baankii qabdan maallaqa keessan baankii baafadhaa kara Jijjigaa godaanaa jedhanii Soomaaliin iyyaa jirti uummata isaaniitiif iyyaa jiran isinilleeniif quba qabaadhaa warri amma mataa lafa keessanii Finfinnee keessatti kan isinitti dhufne qaseetan taatan arra qawwee fudhattanii yoo gamas deemuu baattan manatti isin dhufnee goda isin seentanitti suuligaa sagaraa isin keessa jirtanitti qawwee isin irraa dirqama arra tola diddanii boru dirqamaan isin irraa gurra qaanyii teessan hoggaasiif quba qabaadhaa tanaafuu tarkaanfii cimtuu isin irra fudhanna yoo nagayaan dhuftan Kotas degi kamu juga kan tanah damnan terkampi cintu obutu sini refudan sini tamse sini dapasan. Baay'ee galatoomi jaalumari mee yaada kaastan keessatti amma waa'ee kililii shanii kaastanii jirtanii yookaan immoo mootummaa naannoo Somaalee gara naannoo Tigraay hin lollu Amaaraaf jecha kan jedhuraanii waraana Mustafeen qopheesserraa waraanni 1,500 gara bosona seenee jira kan jedhan kaastanii jirtan. Kana wal qabatee yeroo wanti kun ka'u miidiyaaleen Oromoo waan kana arganii jiranii kan jedhuu fi haaluma kanaan immoo warri loltoonni Oromoo ta'an akkuma isin amma kaastan gara waraanatti koottaa isin jettanii waamaa jirtan kun
dubbeen keenya eessa jedhanii yaadaniiti amma dhaqanii Amaaraaf jecha ilmaan Oromoo fichisiisu jettanii yaadu. Kana gaaffii kana akkasumatti qabadhaatii gaaffiin itti aanus waluma cinaa deebistanii hariiroo uummata Somaaleetii fi uummata Oromoo gidduu jiru maali? Akkamitti laalaa jirtu? Kan jedhu irratti yaada keessan bal'aatii nu ibsaa. Waan gaariidha. Ani wooma cufarrattu nama humna qabu namayyuu wajjii hiriira godhata. Yoo humna qabatte namayyuu hiriira bisuu wajjii godhata. Yoo humna qabaanne ammoo abbaa humna qabu wajjin hiriiranii ati dhiibbaan sirratti deemti. Somaaliin fi nuti jirtu rakkoon hin jirtu. Somaalii nuti uummata Somaaliitti irraa rakkoo qabu. Uummanni Somaalii uummata waanuma cufaa jireenyatti hidhaadhaati uummanni Somaalii waan kanees hin jiru. Arra jireenya baay'ee xiqqoo yoo qabaaftuuf taate rakkoon amma Somaalii keessa jirtu yeroo amma jirutti uummata Oromoodhaa baqattoota Oromoo kan Somaaliilaan jiru rakkoo guddoodha irraan dhiyaa jiran. Rakkoo hangam beekne miidhaati akkaan malee godhaa jiran. Yoo kan qarqeessisiin ibsu taate maaltu kana fide yoo kan fidu taate yeroo Oromoon jabaattee Oromoo qeeroon adda bilisummaa Oromoo guutumatti biyya dhuunfatte taate nuti Oromoodhaa jedhaniiti Oromummaa isaanii falmatan Oromummaadhaatti qooda kanaa fudhatan falmatan. Yoo Oromummaan laaftee karaan sii kana tarkaanfummaa barbaadan sirriitti fudhatan. Uummanni Somaalii jechuun Somaaliin qara ablee qara. Ableen wooma dura dhufte murti malee waan dura dhufne murtu. Amma isiin rakkinni amma Somaaliilaan irratti illee deemaa jiru yeroo amma deemaa jiru baay'eetti ilaala. UN yeroo baay'eetti UN kottee uummata baqataa achii keessaa sun amatarraa maallaqa kottee qabaasaniitu kottee irraa UN baaftu. Kottee sun amatarraa yoo xiqqashoo duuduu bakka irraa maallaqni sun qabatamu taate uummata baqataa UN bisaan afaan wal wallaalan taate uummata baqataa kanarratti aara ba'anii uummata kana miidhanii yeroo kanatti UN yoo maallaqa kan baaftu taate uummata kana akkasitti harkarraa xiqqeeffatan. Sun dhabnaanoo Oromoon yoo kan jabaattu taate isaamummaan Oromummaadhaaf Oromummaadhaatti barreessinu Soomaalii warra kun jirtu ifumaa jabaatullee ifumaa nama yoo taanu taane uummanni beekumsa qabaa hayyuu qabaa karaa kee jira. Uummanni yoo tolteessi yoo ati hammaattees kan motora jala deemanii kanaafuu karaa tolee jiranii kuni waan guddoo isinitti hin fakkaatin nuufi Soomaalii guddaa wal beekna waan taane wal beekna kan Soomaalii rakkoota kan qabu daangaa isaan daangaa irratti illee yoo karaa daangaan hin taate illee daangaan isaan immoo itti jaanii oolan kuni waan diinaan qophaa'e wanni diinaan qophaa'e diinni sun bannaan nuufi isaan karaa nagaatitti. Abbootii sultaana qabanii aaqila qabanii abbootii gadaa wajjin gattaanii karaa nagaatiin fitannaa kuni waan guddoo itti ilaalinaa waan hin darreedha. Rakkoon qabduu gama hiyyaanan akkasittiin ilaalaa sumuufi Soomaalii jirtu. Rakkoon guddoon nu Oromoo jirtuudha itti malee nuufi Soomaalii jirtu. Maaltu rakkoo sun fide? Soomaaliis uummata jaarsoo kan bakka lama qoodamee harki tokko kililii shanaffaa jalatti mootummaa kililii shanaffaa jalatti jilbifatee jiruutu jira. Uummata suniin nu cabse. Uummata suniin nu cabse. Harki tokko Oromiyaa jalatti galee harki tokko Oromiyaa afaan Soomaalii kililii shanaffaa jalatti galee Soomaalii isaan jinfuu gaachana godhatanii isaanii nu cabsaa jiran. Yoo nuti walii galee lafa teenya irratti abbaadhaan isaan bosonuu funyaan dhufneeti lafa isaaniitti irratti ol deebiin rakkoo qabnu kun isin rakkin nuufi Soomaalii gidduu rakkoo jirtu nu warra afaan Soomaalii dubbatuutu nuufi isaaniitti waliif ga'a. Oromummaa waliif ga'a. Diina Amaara uummata falaashaa lafa qabne nuti takka isaan lafa teenya falman Finfinnee Shaashamannee Adaama diree dhawaa irra falman Goojjaam lafa Oromoo akka ta'e nuti falmachuu qabnu. Lafa Oromoo Goojjaam lafa teenya akka ta'e ittiin muudha qabnu nuti Amaara osoo Goojjaam jechuun lafa Oromoo Goojjoo Oromoo jechuudha. Amaara isaan nuti Goojjaamii usnee isaan lafa Oromiyaa keessa dhufanii guutuu cabsee Oromiyaatii fi Oromiyaa guutuu keessa filannoo harkannee Oromiyuma sunuu bulchinee bakka bu'oota Oromoo taanee bulchinee nuti Goojjaam akka teenya taane ittiin qabnu. Nuti lolli nuti qabnu Oromoo qabsoo nuti qabsoonuuf harki lafa Amaaraatti irratti miti. Goojjaam irratti qabsoon teenyi itti fufti hunduu wadaleen deemu. Goojjoo Oromoodhaati lafa Oromoodhaati Goojjaam. Kanaaf Amaaraa fi Diinaa lafa keenya tolaa fi dirqamattis ni deebifna. Amaarri dhugaa fitti himu. Amaarri haa farku.
Pirezidaantiin naannoo Amaaraa yoo Tigraay raayyaa qabatu taate lafa sun ittiin qabii qotee fi achi fida yoo isin kan dhuftee achi qabatu taate rasaasaan fidee ifajjeesse arraa ifajjeessu maaliif Oromoo iyyata Oromoo waan achi naa dhaabbadhaa jee ifajjeessu qaba malee odoo nuti dhajjeefte inni ifajjeessu qaba malee Tigraay miti nuti Amaaraa ifi mutuun dhiibne Amaaraa mutuun dhiibne nuti Amaaraaf biyyaa baane duranillee siibee jira Amaaraa biyyaa baane haadha teenya harka muree obboleeyyan keenya harka muree harma muree calii cala kootitti lafa Oromooti irratti uummata keenya calii cala kooti irratti calgodee yoo hamma yoom nuti isaan wajjin walii galla hamma yoom odoo rakkoo dagageenyu odoo rakkoon tun keenya odoo lafeen sun teessee nu eegu akkamitti laf isaaniif lafee teenya kanneen dhiiga keenya akkamitti isaaniif kanneen akkamitti wajjin lollee lafa isaaniitti irratti duunu akkamitti Gondar irratti duuna nuti Oromiyaan odoo jirtu Gondar irratti duuna nuuf fafa Oromoodhaaf fafa Oromoo boy deebi'aa booda laala eenyu irratti lafeen irratti dhumaa jira lafeen irratti dhumaa jira lafti teenyoo maaliif teessi lafa teenyoo eenyuuf lolaa jira lafa teenyoo eenyuuf lolaa jira lafa teenyoo sun Amaarummaatu irratti si lolaa jira hunoo wallagaa keessa jiran gujii keessa jiran yoo olisiin Amaaraa ammallee isin lolaa jira asin Tigraay wajjin lolaa jirtu asin Dawuu wajjin lolaa jirtu tokkummaa Amaaraa labsaa jiran ammagaa gommaa makiinaa gommaa bacancare taanii jiran keessaa fi alaafis keessaa alaayif gommaa bacancare taa jiran booyaa jiran eessa jirra amma farkaa jiran abiyyuu komachaa jiran abiyyuu isaanii duraanis waraqaa barreesseetti kanne abiyyiin sammuu qabu Isaayyaasii fi isaatu xalayaa barreessee isaaniitu Biraanuu Naggaatii fi Isaayyaasiitu xalayaa barreessee waan kana waliin godhe waan isaan godhanii sitti kannanii nurratti gobboo ture Oromoo adabsee Oromoo gatee waan Tigraay nu godhin nu godhe yoo kana kawal laaltan taate dhagaa gurraan isin yoo kan dhagain taate arranarraa dhagaa kanaaf nuti Amaaraa wajji walii galtee hin qabnu qabsoon teenya harki tokkoffaadhaan lambar waan Amaaraa tanaaf Amaaraa wajji walii gallu nuti Amaaraa wajji dhukaasuu qabu achi gallee Amaaraa difa'uu ittisuu dhiisiti itti dhukaafna malee isaaf hin dhukaafnu ibbeeqa Oromoo ijoollee teessa qotee bulaan if kuba kabaddaa ijoolleen teessa kuttee hundoo dikee Amaaraa ta'u jirti ilmaan keessa kabaddaa jeetiin si hidhamaa. Baay'ee galatoomi jaalumarri waan hedduu kaastee meegaa nuufi Somaalee jidduu rakkoon hin jiru rakkoon kan jiru impaayera Itoophiyaati kanaan durallee waggaa 100 ol harmaa fi harka nurraa muree afaan keenya balleessee lafa keenyarraa nu godaansisee hanga hammaatti lafa keenya fi qe'ee keenyatti aadaa keenyatti deebi'uu dadhabne uummata keenya ka afaan tokko dubbatu naannoo Somaaleetti kutee kanaa rakkoo kan hunda warri duraan gahe Somaalee miti abbaan rakkoo abbaan bu'uuraa gabrummaadha gabrummaan sun immoo Itoophiyaadha warra Itoophiyaa ofiin jedhu kanaa kan jettan yaada keessan lafa keessan haa ta'uuti egaa dhugaadha wanni kun akkuma namni hundi beeka rakkoo kana furuudhaa fi Somaalee wajjin hin teenyee gosa qabanii amantii qabanii abbootii gadaa wajjin ta'anii rakkoon kun akkasumas furamuu danda'a kan jettan lafa keessan. Bifuma naannoodhuma Somaalee kana keessatti waa hedduu baasanii jirtan. Uummanni Somaalee gaafa Oromoon jabaate an Oromoodhaa ofiin jedhaa. Gaafa immoo Oromoon laaffate albeedhaa albeen qaramee namuma waanuma dura bu'umuudhaa jechuudha. Innaa jireenyumaaf yookaan immoo jireenya barbaada malee waan biraa barbaaduu jechuudha. Mee mootummaan abbaa irree bara dhufaa darbaa hundi irraa kaasee amma dhufee Abiy Ahmed ga'utti naannoon Somaaliyaa yookaan naannoon Somaalee ilmaan Oromoo baqatanii saba keenya dhiiga waliin nu jira amantii tokko qabna jedhan yeroo hedduu qabaniiti mootummaa abbaa irreetti inni kun maalirraa madda? Maaliif uummanni kun nama baqatee qe'ee isaatitti gale nama isaa maatii isaatirraa ilmaan isaatirraa yookaan immoo ilmaan isaa qabatee namicha kanarra naa wayya jedhee itti baqate maaliif dabarsanii deebisanii diinaa kennan? Waan gaariidha naasire uummanni Somaalii jechuun Somaaliin mangafeenii fi Somaaliin mangafee yoo beektaate mangafeenii fi Somaaliin tokko Somaaliin jireenyatti ilaali rakkuma deemtu kanaa'u gabroonfataa
Itoophiyaadhaatti gabroonfata Itoophiyaatiitu yeroo gabroomsuudhaaf deemu baay'ata uummata kanaa kun dhaqee nuuf uummata kana walirratti kaasee yoo kan isii galchu taate yoo baay'een isaanii hin naqamin baay'een isaaniif hin naqamin Soomaaliin tarkaanfii takka akkas irratti hin fudhanne abdiidhaan qabaanii illee akkas keessa isaanii keessa taayitiin beekaa baay'ata ni isaan sosootan yoo baay'een hin jiraate Soomaaliin sosootuuf kun nuufi Soomaalii gidduu rakkoon jirtu yommuu diinni Oromoo irratti xiyyeeffate diinni baay'ata isaanii hin naqe nuufi Oromoo gama bahaa kanaan akka humna godhanne tarkaanfii kan fudhanneef baay'anii naqamee fi tarkaanfiin achiin akka nurratti fudhamu wanni godhamudha ture. Kun immoo yoo nuti jabaannee kun nuti hin godhamuun isin mootummaan gabroonfataan yoomuu mootummaan gabroonfataan wanni inni dalagu oo si godhee ati karaa wilaasi cufuudha. Kun yan dhugaan akka mataa kootiitti ilaalu rakkoon nuufi Soomaalii jidduu jirtu. Wilaan nuti karaa bahaa kanaan akka humna godhanne Oromoon bahaa kanaan humna godhattee akka Itoophiyaa lullulle Oromiyaa keessa akka hin seenne Oromiyaa akka hin dabeeffanne Oromiyaa kana humna godhattee akka tarkaanfii fudhannee fi karaa kanaan humna isin laaffisan. Yoo ati humna qabaatte immoo isaanummaan sunuu nuti kunoo Oromoodhaan nuti humna qabna jennee waggaa dhibbeessifnee dhukaasa goonee dhoonee uummata sun diina sun laaleessnee waggaa agarsiiftan uummanummaan kun seellaa uummanni bakka jiru sun miti amma yeroo amma jiru kana keessatti qeerroon amma baate tun Oromoo turii miti eessaa dhuftee uummanni akka kanniisaa akka sonsaa waa dha'u kana uummata lola waraana guutuu Oromiyaa keessa itti labsanii raayyaa itti labsanii poolisii naannoo Oromiyaatti labsanii kaampii waboo Gujii keessa jirtutti bulanii waraana kumaatama fixanii kudhanii ol dhawaa godhanii kililii shanaffaatti madoo gurguranii uummanni ijoolleen akkanaa tun ijoolleen qeerroo duraan mootummaatti reedhaan lafarraa qabtee Tigraay galchite sun karaa hidhannoo deebitee jirti uummata akka kanniisaatiitu dhufe uummata onnee Oromoo durii miti ifuu qobaadhaa jechaa jiran amma ififuu labsoo dhiyeeffannaa jiran maaliif isaan nutillee itti himna bakka sunitti bakka isin duritti nu quba qabdan sun hin jirru warra nuti ni himnaaf isaan wanni isaan itti himan Soomaalii reer hebel jedhee warra baluu gosa baluutitti beekanii bakka jiru sun bakka isin duritti nu quba qabdan sun hin jirru arra hidhannee jirra tokko taanee jirra itti himna tasaanii ammasumatti dhumatti rakkoon qabdu nuuf isaan rakkoon jirtu lolli dheengata Gujii keessa teessuun Oromoon ni boonse Soomaalii biratti miidiyaan Soomaalii harkanii guyyaa jala deemee waa'ee Oromoo irraa haasa'uutu jira. Waraana sun baasee loluu isaaniitii fi hidhannoo isaaniitiif guutuu miidiyaa irratti agarsiisaa jiru. Soomaaliin si argaa jirti, si daawwachaa jirti. Nama humna qabu ijaan argaa jirti namni dibicha guddina horma ta'u lafatti otoo xiqqaa beekanii jiranii qeerroo amma uummanni ijatti argaa jira ni argan. Waboon amma baa dhufte tun sadarkaa isin irra jirtus argaa jiran. Dur nuti numa waliin bitanii diinni numa walirra nu bitanii dur ifumaa nu wal nyaachisuu turan. Manguddoon duraan qabsoodhaaf numa jibaatee nuti waala boonini nammaan waata boonini awwanini nambeef qabsaa'ee Oromiyaa bilisoomsee lubbuuti yakannee aangoodhaan dhufaaf hin qabsoonnaan lubbuun kanneetiin lubbuuti yakanneetiin Oromiyaadhaaf hin qabsaa'ee lubbuuti yakannuudhaaf malee karaa aangootiin dhufaa hin yaadne kaayootti yakkeessaa miti rabbiitu armaan dhaafe malee manguddoon nu wajjin dhufte waa lamaaf qabsootti lamaan isaa qabsootte qabsooynee maqaan qabsooyneetti aangoo dhufnee aangoo nuti akka qabannaa wanni amma idaamaa nu facaasee mangudduma sun waliin nu bitanii diinni mangudduma sun bitee asii maallaqatti nagaa isintinee numa akka waliin galle nu godhe manguddumaa nu wal nyaachisuu ture isaanumaatu akka nuti waliin gallu adda bilisummaa Oromoo keessatti koree jiddugalaa keessatti caasaa hidhatanii koreen olaanaa akka nu quban qabnetti jidduu tanatti isaan wanti gurgurtuun namticha nama sammuu qabu waboo keessaa dhiira sammuu qabdu ifumaa walirra bitanii karaa mo'isuu turan. Alhamdulillah yarra uummanni sun uummata kuba kiloonaa ka addunyaa shoorar keessa hammas takka nu shoorar keessa manguddoon irra
abiyyi jalatti amaara jalatti jilbifatte ta oromoodhaaf jecha baate manguddoon amma tokko tokko dabaloo isin jiru ni beekta isin oromoon ni beekta manguddoon sun kiroona addunyaa oromoo wareessisu nuti kobaadatti kiroonaan nu qabaachuu ture kiroonaan dhukkubni kiroonaa sun bobo keessatti nuti nurra ture aramoon dawaa akkanni kittibaatii akkanni nurra achi beeti amaara jala gala amaara wajjin arrallee mala dhee amaara wajjin uummata oromoo akka dhuman godhaa jiru uummanni sun qabsoodhaa fi miti duraanis wanni isaan qabsaawaniif waa lamaaf qabsaawanii maqaadhaa fi kursiidhaaf qabsaawanii kanaafuu nuti arra oromoon maqaa sun bira hundee qeerroon arraatu nama tokko reefka isaan agartu biyya boroo doolaatti akkasitti akka diifeedhaa reefka isaanii akka sareedhaa akkasitti akka jaldeessa itti akkasitti lafa ciisan akkasii cibsan sun nama tokko reefka tokko nagarra hawwabuudha nama tokko arra reefka keenya hunda kun ture dhawwaa keenya miti reefka keenya dhiisi dhawwaa keenya tokko harka qabatanii nagarsiisa akkuma Eritiriyaan Tigraay akkuma Tigraay wali qabdee horii jaldeessa wali qabdee qabdu sun nuti akkasuma wali qabnee teenyaan abbaaflee barsiisuuf teenya ni agarsiisinu arguuf teessan kanaafuu uummanni amma jiru kun lafa raaqee sadarkaa inni irra jiru Soomaaliin agartee jirtu waa'ee Soomaalii irratti si jira wanni keessa kana si bal'isee Soomaaliin yoo ati humna qabaattee si wajji jirti yoo ati humna qabaattee abbaa humna wajji qabu wajjin jirti arra Oromoo sadarkaa isiin irra jirtu batteeti kililii sharafaatu amma onnattee waraansi duraan abiyyiin baay'ee Oromiyaadhaaf hin baafne kililii sharafaatu baasee kililii sharafaa akka Oromiyaa gama jalaa dhiibbaa itti godhee jira baay'ee guddaatu rabbee jira waraana sun leenjisuudhaaf waraana inni poolisii sadarkaa addaatiif leenjisee Oromiyaa irratti dhiibbaa jala kanaan godhuuf rakkuma abiyyiin Soomaalii keessatti nuuf kaa'e miinuma inni achi nuuf kaa'etu sadarkaa kana Oromoo irraan malee nuuf Soomaalii jidduu hin jirtu kanaafuu Soomaalii illee waan kana agartee miidiyaa irratti jaamaa gallatti nama jedhamu miidiyaa tokko Keenyaa haasa'u halkanii guyyaa jala deemanii kanaaf illaa bakka nuti jiru Oromoon humna godhattee jabaattee nutis maal eeyna jettee waraanni fottoqee hundoo amaarra jiru ittiin dullu saba keenyaaf dulla sabaa sablammoonni iftee saba isaatiif qabsaa'ee ture nuti yoo maaliif amaaraaf maaliif dulla saba keenyaaf qabsoone jedhi waraanni 5,500 torban kana keessa fottoqee walditee itti ginnan naannoo jijjiga bakka lama qoodamtee waraanni gaaratti karaa gaaraa irraa maqee jira odeeffadhaa dhageeffadhaa kuni maal nu fakkii teenya fudhachuudhaaf kunuu jabeenya keenya humna qeerroo teenya arguudhaaf wobolaa arguutu kanaaf fidii kanaafuu uummanni Soomaalii rakkoo qabu kuni miinuma abiyyiin jijjiga keessa maallaqa naqee maallaqa suniitu hamma nama roorreessee karaa naannoo jijjiga dhugaatiin karaa cina kanatti manneetti qobduban kun loowaa abiyyiin miinoo fa'i karaa miireesootitti filma abiyyiin fa'i bilee dhawaatittis maallaqa ijoollee Amaaraatiif naqee nuuf Oromoo wal fichisiisu ture kaayoo inni dalate Bilaanuu Naggaatti filmii Bilaanuu Naggaatiin Oromoo fichufoonii fitu ture kanaafuu nuuf Soomaalii dura koon akka hin jirtu Amaarri dirree dhawaa keessa jirus gahee isaan hirkatan Amaarri Oromiyaa keessa jiru guutumattuu qeerroo yeroo karaa qabsoo irratti akka karaa qabsoo irratti deebitee dhagaa karaa hidhuu hiriira bahuu mootummaa dura dhaabbachuu dhiisee karaa hidhannoo akka deebi'ee isaan wal bakkaa jiran kanaaf mootummaa gabroonfataa isin Amaara jettan uummanni Amaaraa miti uummanni Falaashaan lafa Oromoo irratti dhufteetti lafa Oromoo amma Goojjam irratti lafa ta'ee jettee naannoo sun irratti masjiida meeqa amantii dubban walloo akkasirra waraasaa jiran kanaaf kuni isini yoo waan akka mataa kootitti yoo Oromoo yoo kan isinii galu taate nuti mootummaa gabroonfataa akka nu qaban sabaa sablammoota waliin rakkoo qabnu sabaa sablammoonni fi nuti waliif gaachena wal cina dhaabbanna waliin hojjenna sabaa sablammoonni xixiqqaan nuyi jirullee miidhaa takka hin akka Oromiyaa keessa jiru akka Oromoon jiraattutti jiraatan if quba qabaatanii kaanii arra sabaa sablammoonni Oromoo wajjin Oromiyaa keessa qubatanii lafa Oromoo ture jiraatanillee Oromoo cinaa dhaabbachuu qaban arra Oromoo cinaa dhaabbachuu dhabanii Oromoon ilmaan Oromoo lafa tana irra dhuman lafa tana ofii dantaate sabaa sablammoonni Oromiyaa keessa jirus gammadanii jiraachuu
kan dandeenyeef quba qabaadhaan. Kanaafuu Oromoon warri qabeenya qabdan biyya keessaa fi biyya alaatiinis kaa lafa qabeenya arra woboodhaaf gumaachuu dhabdan kana boru bakka itti ol gammaddanii ittiin jiraatan hin jirtu. Uummanni abbootiin qabeenya Tigraay yoo agartan abbootiin qabeenyaan bineeldera qabeenya biyya guutuu fudhattee jirtu sun dhufa lubbuu qal'itee Tigraay gaara galtee gaara keessatti sollatee jiraattee qabeenya sun sababachi dabarsite. Mee nuti lubbuu kan nu bilaatanii qabeenya keessa guutuu kan nu dhabaati. Mee uummati koo qabdanii ol qabadhaa cinaa dhaabbadha. Mee woboo kana cinaa dhaabbadha. Gaachena keessa cinaa dhaabbadha. Uummanni kun gaachena keessa jiru. Puta isin kadang isin ergande ifim lupu sani kan ni achi bani an sabafin ifkan deja isino ali olu isiko yo gachen yo lupu ifkan isino ma kan mu kabda silai ifuma fi mutay su kabda ma ifuma fi mutay su kabda tanafu oromo ifitir rafina isin ergat amma la yoro ko rejira yoro amma o misha be do hanati o misha kana khane o kina mo wo barati de kina yoo nuti cinaan dhaabbanne harki tokko bakka gahu qabu miilli tokko deemee bakka dhabu qabu yoo miila lama qabaatiin bakka qabnu qabu qabeenyii fi qawwee wal cinaa yoo jiraatin bakka geenyu qabu qabeenyaan Oromoo cinaa dhaabbadha woboo qofa eegina lolaan qawwee baay'ee galatoomaadha. Daqiiqaan keenya turee jira. Mee abbootiin gaaffii dhumaatii fi daqiiqaa lama gidduutti gaaffiidhaa fi dhaamsi keessan maayii uummata Oromootti biraan gahaadha. Gaaffiin irraa maaliin abbootiin gadaa kanaan dura bahanii waraana galchaa turanii amma garuu waraanni nu barbaachisu jechaa turan abbootiin amantii abbootiin gadaati. Sagalee wayii simbiraa waca maal abbootiin gadaa kun amma gaafa lolli Tigraay irratti waatu qarjas bira waan kan jiru ana biraay miti simbiraay abbootiin gadaa maaliif uummanni keenya ijoollee keenya gara naannoo Tigraayitti hin erginu rakkoo kana taa'anii fura jedhanii maaliif gara mootummaatti ijoollee akka hin deemne maaliif dhiibbaa gochuu hin dandeenye kan jedhuu fi akkasumarraan gabaabsatti dhaamsa keessa baay'ee uummata kennaadha. Kumarratti boonu. Ani dhaamsi koo xumuraan Oromoon warri gurra qabdan warri ija qabdan kan gurra qabna kan ija qabne wanni inni silaa waan dhageessanii Oromoon akka jirtanitti abbootiin gadaatii fi abbootiin amantiidhaa kiristaanaa islaamaa jennee arra amantii yoo Oromiyaa taate qofa amantii sun irra gaggeeffachuu jirtanii gabbaatii Oromoo cinaa dhaabbadha gabbaatii isinoo cicheetiin keessan maskiinni keessan maal dalagaa jira isinoo maal godhaa jira jaatiif gaafadha isinis wanni ni dhaamsa dabarsu Oromoon yeroo amma jiru kana keessatti tokkummaa keessan jabeessaa nama tokko ta'eetu galma gaha tokkummaan keenya afaan qofa ta'uu qabu jajjabaadhaa ol ka'a arra guyyaan woboo cinaa dhaabbannu arra waamicha isiniif godhaa woboon bakka barbaaddu ni geessi ol ka'a addunyaa kanarra warri biyyoota Awurooppaa jirtan Ameerikaa Kanaadaa jirtan mee maalirra jirra jaatii eessa jirra mee maaliif uummata kana cinaa dhaabbanna akkamitti uummata kana akka lafa kana irratti waa gadhaaban faajjii Oromoo akkamitti irra gadhaaban kutaa tokkoon Oromoo akkamitti gadhaabanii Oromiyaa godhan irratti haa ol gaafannu nu laalchisa guyyaan woboo bilaa miti qawwee bilaa miti gama qawweettiin dhaab karaa dhajitti afaanii qaban afaan irra jiranii waan isaanitti ceenu nuti array maal eessa jirra woboon gaabitti afaan irra jirti nuti oo maal irra jirra jennee haa gaafannu mee marii siyaasaa kana otoo uummata sabaa sablammoota Itoophiyaa wajjin kun mee nuti guutuu keenya Oromoon akka wal mari'annee guyyaa lamaa sadii keessa wal mari'annee maal goona guyyaa lamaa sadii keessa torban kana keessatti mee deebii haa deebinu boboodha waan harkaa qabnu boboo namee as baanu nuti amma qabna isinoo maaltti jirtan haa jennu muujaa kanaafuu mee qophaawaa mee marii
isinillee babal'isaa isinillee miidiyaa akka isiniif galatoomaa sadarkaa kanaan nuuf dhooqa isiniif mee miidiyoota ifarratti waan kana kanaa dabarsitanii Oromoon sadarkaa irra jirtu kana mee walitti himee hiyyeessa dabarsinee yeroo ummatuu kana ummanni akka tokkoo fi guyyaa tokkotti biliyeena buusanii mee nuti biliyeena miti miliyoona tokko buunee miliyoona tokko mee namni miliyoona tokko mee waa baanee mee waa walitti buunee mee waan qabnu sun illee guyyaa lama sadii keessatti haasbaa nu Oromoo dhaan waan dhaabbannu isin gaafachuu qaban. Baay'ee galatoomadha. Egaa daawwattoota keenya jaalatamoo kan daawwachaa jirtan walabummaa News Network. Egaa waan jaalatamoo haasa edda waan hedduu dubbifnee amanna. Waan hedduu dubbifnee amanna. Bira sagantaa daawwachuu keessaniif galatoomadha. Subscribe, share gochuudhaan bira dhaabbataa bira isin hedduu galatoomaa isin waan gabaabinaa isin jedhu. Galatoomii illeen miidiyaa keessanii isinillee galatoomaa koree miidiyaatii fi guutummattuu isin galatoomaa isin.